Ashama harka fuunee nagaa isiniif haa baay'atu hordoftoota chaanaalii kootii. Akkam nagaa keessanii jirtu fayyaadhayi. Ani nagaadha isiniin jedha. Warroonni chaanaalii kootiif haaraa taatan asuma maatii naaf ta'i. Warroonni na jajjabeessaa jirtan immoo hedduu takka galatoomaa. Asumaan laayikiin keessan, sheeriin keessan iddoo haa fufuu isiniin jedha. Sagaleen na jalaan marrachaa jira. Araboota kanatti inuma obbaafanna garuu guyyaa tokko inni darbaa isiniin jedha. Gaafti fataa jenneetu viidiyoo hojjennu siin jira. Wal bobba'arsinus garuu amma na jalaa iyyiti isiniin jedha jarittiin maqaallee na'u. Innaa baay'ee nagaadhaan dhuftan jecha viidiyoo tokkoon qabadhee isinii dhufe. Viidiyoon kun maali jechuun keessan hin oolu. Innis maali seetanii hiriyaa koo tokkotu jira. Hiriyaa durbaa tokkotu jira. Hiriyaan koo kun abbaan manaa ishii dhiisetu gara biraa godaane. Abbaan manaa ishii dhiisee waarrateetu gara biraatti adeeme. Hoggaasiniin jedhu fuudhuudhaaf jechaadha waan inni galuu qabu. Ani wanti nani qabu dubartoonni baay'een abbaan manaa koo na dhiisetu deeme, abbaan manaa koo akkas ta'e, abbaan manaa koo fuudhee, abbaan manaa koo maal ta'e jedhu. Tokko tokko jira duriyyee nan gallakkiseetuma deemu. Duriyyee sanarree irraa adda ba'uun bakka homaa miti. Garuu immoo maal rakkina maaltu jira? Wanti abbaa manaa fi haadha manaa gargar baasu maaltu jira? Mee maalidha wanti isaa? Gaafa duraa ilaallatee bareeddus taatu, fokkiftuus taatu, funyurees taatu, dufurroo akka kiyyaatanas taatu bakka ilaallateetu gaa'ela wajjin godhate. Okay. Innaa ilaallateetu wajjiniin gaa'ela isaatti galan. Gaa'elatti galan. Boodarra ga'ee wanti abbaa manaa haadha manaa kana jibbisiisetoo dubartii biraa fuusisu maaltu jira? Dubartoonni keenya tokko tokko qaxaleedha bara. Abbaa manaa didaadhuma kana beektu anuma bakkuma barbaade ooluu barbaadu kana maal gooti gooteetiiti jechaadha. Hin qabdi. Tokkoffaa yaada hin qabdi. Fooyiidhaan hin hiitochaadha. Fooyiidhaan hin hiitu nama fooyiidhaan hin hiitani. Fakkeenya warroonni gaa'elatti hin galle dhaggeeffadha. Giggoota hoggaasiin hin jedhu fooyiidhaan miti kan hiitan yaadan gorsaan jaalalaan qabdu. Okay? Dhaggeeffadha. Dhuguma ishii isinitti hima. Akkasitti malee horiisuudhaan hin horiita taanan yoo inni alaa yeroo dhufu wawwaacha duutaa dhufe atis duutaa hin eegin. Maal gochaa eeguu qabdaa? Tasgabbooftee fuula nagaadhaan jaalalaan eeguu qabda. Yoo inni lolaa dhufee ati immoo haala tasgabbii nagaa ta'e tokkoon eeguu qabda. Atis qabattee too dibbee rukutaa hoyi keeyotti baay'iste kun maal godha seetan gaa'ela keessa bitintin godha. Icciitiin kana. Gaa'elli namoota baay'ee kan inni diigamu wantoota hedduudhaan diigamaa oola. Wal amanamummaa dhabuudha. Wal hin amanan. Dhaloonni tokko tokko wal hin amanan. Hin amanan. Eessa dhaqxaa eessa oolta jedhaniis wal hin gaafatan. Walis hin amanan. Akkaatuutti wal shakkaa oolu. Kanaan booda maal ta'aa deema seetan gaa'elli isaanii sun hin diigamaa bittinfamaa deema. Namni gaa'ela keessatti gale obsa qabaachuu qaba. Horii didaa tokko fakkeenyaaf abbaatu leenjifata. Amma fakkeenyaaf qotii yookiin eeffana tokko yoo arra didee borisitti deebi'aa, iftaanisitti deebi'aa, amma torbee lamaatti amma ji'aatti maal godha seetan? Itti deddeebi'eetu leenjisee isaan booda qat godhee tokko tachaadha qotiyoon kun. Akka gaafa irraa otoo hin taane qat godhee qota, qat godhee jiraata jechaadha. Gaa'ellis akkasii barra.
Dhiironni tokko tokko gaafa gaa'elatti galchaa fakkeenyaaf gaafa duraa hin bareeddii ayyaanni ishii bareeddudha amalli ishii bareeddudha bakka gaafa dhadheetti dhufte immoo akka kaleessaa san ta'uu dhiisuu danda'a. Bifa isheetu jijjiirama. Yoo deessellee bakka dubartiin yoo haala qabaatte yoo qabannaa qabaatte yoo nama qabe yoo abbaa manaa seeran qabe malee tokkichumaan kufti jechaadha. Tokkichumaan daalattii taati. Sinii galaa kun. Innaa kanaafiyyuu kan abbaa manaa didaa kan leenjifatu eenyu seetan? Dubartii itti heerumte sana dubartii ogeettii qabdu, dubartii ogummaa qabdu, dubartii waa dubbattee hubachiisuu dandeessu. Dubartii yeroo hundumayyuu abbaa manaa koo jettee yeroo hunduma ija keessa laaltee sassattu. Yoo inni lolaa dhufes ija keessa laaltee sassattu. Wii ani akka keetiin argama warqii kan jettuun jechaadha. Wajjin yoo inni buukkise wajjin hin buukkisin. Tokko tokko fakkeenyaaf yoo inni lolaatoo dhufe oduu daddarbiti. Anuma irra hin jirre kana oduu daddarbaa qajeelte jechaadha. Oduus hin daddarbin. Simyan ituma maalidha rakkinni kee jedhiitoo itti kolfaatti seeqaa itti seena. Abbaan manaa ofii jechaan gaafa ati jaalalaan gara isaa dhaqxe maal taaseeti? Lapheessaa taliila taati. Yoo aaree dhufeeyyuu hin boqota bakka. Mana isaa sanatti boqota. Maaliif manni isaa sun maal godha seeta? Nagaa tasgabbiidhaan eegaa waan jiruufiyyuu mana isaa sanitti uffa'ee jedhee boqota jechaadha. Kanaafuu hordoftoota chaanaalii kootii dhaloonni baay'een gaa'ela wanti inni diiguuf icciitii baay'eetu jira. Icciitii dhokataa sana immoo guyyaa biraas ni fida. Maaliif akka gaa'elli jalaa diigamu ijoollee jalaa? Maaliif akka abbaan manaa isaanii isaan dhiisetoo irraa kutu irraa deemu jechaadha? Maaliif akka dubartii biraa irratti fuudhu jechaadha? Maaliif akka ishiin ani viidiyoo baay'ee osoo hin taane waamata irratti asii hojjedha. Maaliif seetan? Barnoota waan ta'eef jechaadha. Kanaafiyyuu gaa'ela kan qabatu eenyudha? Dubartiidha. Ogummaa qabaadhaa. Abbaa manaa keessa wajjin jiraachuudhaaf ogummaa qabaadhaa. Jaalala qabaadhaa. Obsa qabaadhaa. Minni shachuu dhiisa. Yeroo hundumayyuu firii ta'a abbaa manaa keessanitti. Okay? Kanaaf akkasii isiniin jedha. Warroonni beektan beektu. Warroonni beekne immoo okay. Warroonni viidiyoon kun isinitti tole. Laayikii gochuu hin dagatinaa. Sheer gochuu hin dagatinaa. Maatiin haa ta'ullee hin dagatinaa. Koomentii illee kaa'uu hin dagatinaa. Ani immoo itti fufee tanan barumsa laala. Qoobsitoota akkasii ni barsiisa. Eenyumtuu barsiisuu hin dandeenye takka. Fidee tanas ni xop godhee ni barsiisa. Ani fuunkeen teessan intalli keessan ishiin bareedduun tuni jechaadha. Wantoota gaa'ela namaa diiguu fi wantoota gaa'ela namaa ijaarullee siniif ani machaa. Kan shamarranii qofa osoo hin taane isa kan dhiirallee nan beekan nan siniif himachaa. Takkaan siniif hidhee siniif himuuf jira. Kanaaf hordoftoota chaanaalii kootii didaa ofii abbaatu leenjifata jedha Oromoon gisee mammaaku. Didaa ofii maal godha? Abbaatu leenjifata. Yaa obboleettii dhiya. Isa sitti qabe sana sumatu leenjifata. Isa jallate sana sumatu leenjifata. Qaba abbaa manaa. Dhiira jechuun akka kamiyyuu yoo ta'e, yoo lolaayyuu ta'e, yoo amalanyaayyu ta'e dubartiitu qaba bara. Dhiirri gara laafessa akka dhiiraayyuu hin jiru. Yoo gamtee irra darbuu maal godha seete? Yoo ati yeroo hunduma horiisuu fi lola baay'istuu maal godha? Garaa sitti jabaata. Yeroo kaan garuu firiidha si wajjiniin. Yoo lola isaa irraanfachiifte, yoo gadduu isaa irraanfachiifte, yoo bakka maal taate jetteetti siqxeetoo wajjin haasofte, rakkoo isaa gaafatte, rakkoo kee kiyyattee yeroo hunduma isa wajjin fataa gootee sammuu kee firii gootee haasofsiiste akkasitti si jaallata. Kanaaf waan dhaggeeffattaniif hedduu takka galatooma. Yeroo gaarii naaf qabaadhaa.